Maal taate warra? Maal ilaa sa'a kanaa turuun? Dalagarraan ture. Hayi dalagaan ilaa sa'a kanaa jirtu jira sila. Dalagaan kaa guyyaa tokko akkanatti hin ba'u, guyyaa tokko akkasitti hin ba'an. Hayi maal torbaan kana guddiftee jirta. Galgala malee bu'uu dhiifte maali wayii harkatti dhiir maal argatte? Hayi maaltu kan hundaa'u si gaafachiisati. Hayi duboo gizee akka duraanii irraa qayyaramtee jirta. Numaatu haasawuu qabdu salaamillee namaan hin jettu. Ani tun haadha mana keetiitiin. Jeetiin jira. San jeetiin jira. Hayi maali fuula akka guuramuu miti. Salaam jedhaniititti akkasitti nama salaamanii ol seenan. Maaliiti? Si dubbiseetiin jira warra akkaan akkam si ta'u feete akkana kana caala. Hayi akka duraanitti akka dura ol fuune sanitti das jettee yaani gizee ol seente hayi akka nageeya fayyaadha jedhanii ol seenan malee akkanumatti maali? Amma dubbii guddaa nan ta'e maal hirriibaan rafuu fedhaati. Hayi numaatu rafuu feeta? Hayi numaatu hirriiba si qabe. Sa'aan tun sa'a meeqa sa'aatii 8. Haa duba sa'a tana dhuftee itti rafuun fedhaa. Sa'aatiin bulaatu maali qorannaan ta'an na qorattu. Na qayyaramtee maafin si gaafadha malee waan birootiif miti. Fayyadamuun akkamii? Eha yaani na jijjiiramte akka duraaniitii miti. Amma Akka dubbii nama waa harkatee tokkotti. amma dubbii gurguddaa hin danda'u. Hayyee Amma sitti mee bara amma waan inni dhufee amman kana ciisuuf hin dhufeeme. Bareedaa fi namaatu ciisuu dhufe. Duuba hin ta'a. Beeksisa isalee. Ammanni kiyya mana hirribaati. Ajaa'iba qabdee. Amma dubbii guddaa nan dhufsitti beekan jedhamu. Maal natti himtuu yaa bareedaa kiyya? Afaan narraa qabadhuma. Wayii afaan qabadhuudhaan jee maal kaatee ofirraa natti malee. Nama tumuun dhiifamte bar namni. Namni harkaan ka'ee wal tumuu dhiisee jira. Maaliif nama tumarree? Namni asumaa wal tumamu. Ee dhuga baatte namaatu. Asiin na tumuu eegalte. Akkan ulee fudhee si tumu feeta? Akkas hin jenne bara numaa sin jee gaafii tana bakka itti naa godhii sin jee bara ammas bakka itti tokko dalagaa ilaa sa'aa tanaa dalagan tuma. Dalagaa dhagaa sitti himee dalagaaf hin ture dalagaaf hin ture. Kana caalaa dubbii nan ture. Ayi maarkaatni ilaa sa'aa tanaa baratu ni jiraati. Imman tana nama dhiisima. Raqamni kun ka dhiiroo kan inni hin beekne kun ka eenyuti? Dhiiroo dhala na duuba jiraajjanu jira. Tanaaf na qayyarame dhiiroo. Dhaabbadhu meetiin dawala. Amma yaasin osoo hin kofallee akkasumatti telefoona. Hello, Habibi. Jaarra hedduun si eegaa jira. Maaliif turte ree? Barra yeroon dabartan yeroo guddaan nu dhaaliftu sani maal taate har'a? Eh? Yaa gudeetti. Numaatu ta biroo harkaa qaba numaatu ta biroo. Na gubbatti. Yaa gudeetti. Waa sareen na nyaatte. Ana komatti mana kana keessaa. Hii? Numaa nyaataa hin godhaafiyyuu. Yaa gudeetti yaa immoo. Ana gubba jaate. Wayii dhiirri goduma kamiin seena. Hii? Waa hasaaree. Yaa gudeetti yaa waa hasaaree. Isumaan seena. Caccabaa kun mi'a aanaa jeequ. Numaatu mana kana naa rafanii rafa ji'a guddinaa dhufa. Hii? Hammaama kutee numaatu isa haa kochiisu. Hirribaaf na bira dhufa silaa numaatu hirribaaf naa dhufa. Osoo san haan numaatu haa naa ol deebu. Isii san bira rafa malee na bira rafree horii numaatu. Wayii maaliif deebi'u? Numaatu gata biroo qabdamii? Jaalallee. Amma Egaa. Wanni arrata numaatu sa'a kana turtu dalagaa hin jirtu jaalalleedha. Haasawaa biraa qabdirra. Numaatu takka halkan takka gargar. Waan barsiitti meetiin jira. Dalagarraan ture dalagarraan ture. Maashaallah dalagaa. Kanaa achi na gaafatin anaa si fuudhe moo siin na fuudhe. Bara amma shartiin naafi siin qabdu bara. Naafi siin na fuudhe fi siin hin qabdu bultii kara lamaanii obboleessa kiyya. Hidha geessaami. Numaatu. Irraan turre. Irraan turre. Eh? Irraan turre. Eessarra? Mawcida keetirraa. Dalagaa moo? Ee. Egaa dalagaa irra turee mire. Laa itti deebi'uun taatu ammoo. Dalagaa sa'a tana booda moo sa'aatiin tun sa'aatii meeqaa sa'a tana booda? Inni dalagaan isaa sa'a tanaatis bara. Sa'a tana boodas ni jirti. Dalagaan as siin beeku malee as ta biroo ni qabdaa. Dalagaa lama qabda haa. Isa maal qaba? Halkan halkan. Egaa yaa obboleessa kiyya bareeda. Maatu jaarsa irraa obboleessa deemuu barbaadde na fakkaatti. Akkam jechuudhaaf? Yaani haa dubbiin tun waadax akka aduutti ni beektaa aduun akkam takka guddoo. Amma dubbii tee tana dadhabeetiin jira. Yayyee bareeda kiyya. Shooti maal jettee reetiin birraa. Ah, dalagaa. Mucaa ollaa teenyaa gurbaa keenyaa irra dhageetiin. Gurbaa lama waan birooti deemu. Lakki gurbaa malee hin qabu. Ayee gaanii taati yaa bareedaa kiyya. Achuma si haffisu. Ciisi halkan guutuu dubbachaa bulu. Dab. Eenyu raajii? Wayii dhiiroo isumaa jalaa seena. Malee dhiiroo isumaa harkadha dhiiroo geelee tiisanii dawwalee titiin kaa tarkaanfannoo godhadha malee hooniin akkanumatti itti dhiise. Na harkaa ba'a. Telefoonii kee tokko isa isii. Wayi tunuu ammaan tana tan harkaa fudhatte booda faa na anuma ari'uu malee wanti takka hin jirtu. Dhiira akkuma waan ta'e na geeleen tiyya tun. Yaa geelee tiyya bararraan tana dubbii ajaa'ibaati harkaa na qabaa bar jaarsii kunoo tana ta biroon irra fuudhuu barbaada mee akkamiin godha kaa. Hidhuftee mala naa goota. Mee numa hoggaa mee maal hin jaamti waanumaan godhu hunda bee bar kunoo ammaan tana na gubbaadha akka xannig jeesiti. Akkan na gubba utaaluu fedha numaatu anuma tumuudhaaf malee umaata kanaaf neewu. Gizeen telefoona isaatis ilaalu raqamni dharaa takkaa lamaa yeroo hundarra irra fuudhu deemaa jeeti ta'anumaa ari'uun oolan taaboota. Hayegaa. Hayi akkas taanaan kaa wayyaadhaa beekoo akka malee egaa harkaa naa qabatte. Hayyee. Hayegaa. Amma dhuftaami? Haya. Nagatti. Akkanatti bara. Wayi har'a ilma naa bilbila dhiiroo. Akkanumaan jirti. Haye hello. Haye akkam geelee? Nagee. Maaliin tahee? Afamsaatu wallaalte? Laa dhiira zabanaa anaa torkaa sii qaba dawaasii. Xiqqoo booda naafadhu anaas sii dhufa manatti. Eenyu? Akkam? Maal? Nagayaan. Taa'ee maal taate garuu? Uummata kan taane bara kumaaf hin dhiisani. Aan bar eegatti buna bilbilterraa ka'ee aara. Jiru takka jiru maaliin ta'e jaa? Hin beeku bara kanuma fuula gugguura. Duuba akkamiin ta'e siin jaa maaliin maaliin maal agartee? Qabatama maal qabdi? Qabatamaan telefoona isaa akkuma waan hammaama seenee dhiisee Hayyee. telefoona isaa akkumaan laaletti Haya. raqama hin beekne harka. Haya. Sanii fuudhee itti dawwale. Gizeen dawwale. Hayyee. Haya eessatti dhabamtee? Haya ni dhufa jettee naan baallamne jettee akka keessaa haasawitti anumaatu akkam ta'u wallaaleetiin namaa itti baafadhus dhabee Hayyee. akkasitti dawwale bara. Hayyee. Kalaas amma nu asii amma isa akka bakka tiraa galee nu jira gaa. Sheekaa jira. Anuu jaarsa kiyya akka dadhabeetiin laala amma jaarsi kiyya yoo ani gadi hin baane gadi hin ba'u mana keessa. Numaatu Mataa dalagaa qofa yoo deemee deebi'e malee ani ba'uu baannaan abada inni dalaguma gadi hin ba'u. Egaa haadha bakka takkaa si keessaa darbi sheeka tokko jira jaarsa tokko jira kan namaa tolchu. Hayya kisaa nama kana. Uffadhu maal ta'u hayi. Hai inumaa dhiirti quufta haa. Dhiirti moo? Irraa kanan baattu haa. Quufanii jiraniin jeeqamanii beeyna irraa dalayna gaabomma. Kana dalagumaaf isaan qabna dhiifna dalagaa ganda kaaniiti. Taaniif taan fuudhan wal gubbarra guuratan dhala nuti biyya arabaa kana keessatti lafaalee wajji bulu jirra mana keenya jennee wal gargaarsifannee wajji galu jirra isaan nu gubbatti dhalaa daraaddaran fidanii haa kintaalaa sharaa nu see ummanni waa'ee ajaa'ibuma qaban ajaa'iba qaban mee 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 nufaas dafi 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 inumaa nama dhiiga kanaa dhibbaa dhaqee jira. Hanjamaan jirti boo ilmoo namarratti hanjama. Dafi dafi harkasa harkasa. Uffadde akkanumatti yaanaa. Akkana yaana? Akkanumatti. Hayyee. Amata kana dila kana guutuu sima bira dalagu jira. Mindaa tokko sin agarre yoo jimaa malee namoota tokko tokko si bira dhufu malee waa karaamaa teettuun illee nu deemsaa hin jirtu. Mindaa san fedhaa wayiin dalaguu barbaadaati. Osoo naaf kennitanii hoo hadha wama qabdanirra hagaa hirribaa kaatu taa'ee eeguu jira. Kunoo ibiddas si qaqqabsiisee waan hundaa si tolcheera. Kanaafuyyuu maal jettan mee waan amma isin jedhe irratti? Hedduu bareeda na gaafachuun kee. Mindaa siifin kenna. Ani gabbahee ooyiruu na kaafadhu akka na agartu kanatti. Ani kadhuma rabbiitinii fi kan sakaalamuu fi kan kan sakaalli irraa hiinu dalagaan kiyya ni beekta yeroo hedduu hogguu agartu. Kanaafuu amma Har'a yoo rabbi jee nama sakaalu dhufuu ta'a. Ati sheekummaa tiyya na bira dalayda malee ilaa har'aatu na garra har'aan si garsiisa. Boodanayyuu sakaaltaa sodaadhe ofirraayyuu. Yoo waan si sakaalchisu ka jiraatu taate numa sakaalamta atis. Baranillee sheekumaa bara. Kanaafuu gaa sheekummaa tiyya na arkuudhaaf, na amantee na bira qalbii qaamaan dalaguudhaaf yookaan sheeka itti geessan malee sheeka maallaqa gaafatan hin dhageenye. An ammoo waan hedduu na bira dalaydeef siis hin sakaalu narraa dhagayme siis hin sakaalu. Amma sharxii takka olii seenna dhagaye. Ani bara kanuma fedha sheeka silaa. Mee amma narraa dhagaye siif kennina. Sakaaliitu mannaa fidi. Mee amma dhagaye siifi kennina. Sheekummaa tiyya akka har'a qaamaa qalbiidhaan fudhattutti dhalaa lamaa dhufa. Akka fooxaa diimtuu qabdi. Takka ilkeen isii kaarruudha. Yoo jarri kun lameen hin dhufin ani bakka kee eeyduu hulaa taheeti ati sheeka taata har'arra na laaltaa deemi. Manni sheekaa kanaa meeqa? Eenyu sila? Kai bani kai bani. Kai bani waan isin jeessa yoo rabbi godhe gaarra harkisa dubbii sana. Mee amma laalaa. Eenyu? Seenaa seenaa. Mooyi barreema. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayyaadha. Harkaan rusiisa. Eh anaa bara. Hayi nama biroo fakkaattee warra. Alhamdulillah nagaa. Ulaa san cufi deemu ulaa. Ayyee bara sheekh haa jennee dhufneen terree. Deemu ulaa cufi duraanuu na namanne ati. An takkaa kijiban dubbanne mee deemu ulaa irra taa'a. Wuli achii hun kaatu. Har'an amantaa hanqarraa nan amanne deemu. Hayyee nagaa qabdan. Nagaa qabna laa Hayyee haa maali? jennee dhufne haa sheekh. Hayyee xiqqoo haajaa. Akkasitti haa. Hayyee. Laa kaa juma kajee ta gaafa kaanii sana. Santuutu laa miyyoo ta'e tana qabate. Sakaallii jeeqa. Sakaallii tana. Ayyoo ni sakaallaan. Tana deemaan siin jaarra kunoo laa. Hayyee boo. Takkanaa tana akkasirra keenya gaa. Akkam Meekkii siin jee. Isii wuli itti seenuuf deemti moo? Itti seenteetuma dhibamte dubbii kanatti. Laati seenteetuma keessa jirti akkas keessa dhibamaa jirti. Itti himtu duuba golee ta'e taate biyya tanatti laal akka jedhan biyya teenyatti farda fuudhanii hin sakaalle namni gubbarratti hin bahuu jedhan. Dhiira biyya tanaatis yoo hin sakaalle jaarsa jedhanii jalan taa'an. Dhuga dhuga. Himuufii qabda isii fi nama isii fakkaatan ka hedduu jira. Himeefiitiin bara isiinuu kan akkasitti ta boochu tanaan karaa irratti maal irraa xaafi jedhanii. Maali ija dheerataa? Ija dheerata dhaluma jalaan galu gubbaa. Akkana. Dhaluma jalaan. Irra qabdanii jechuudha. Ayyaa mee dhiisa kaayaa boo. Yoo akkas taate ka akka inni laal si malee je'uun Akkana. ati dalagaa tiyya ni beektaa miire. Ani beekaa sitti amaneetuun fidee hoo miire. Ee anammanii kennaafi Aywa. akka gootu huccuu isaa gartee miiree huccuu jalaa laal garankaa jalaa tanaa fi qunxaa jalaa Tana tanarratti bishaan rabxeetuma Hayya. huccuu inni qabu guutuu wajji Haa. dhiiti. Haya. Dhiitee miire cinaa tokko fuuteeti qaamaan dhiqata inni. Hayya isiidhaaf ibsa goota akkasitti. Amma isiidhaani akkasii walii galtan haati yaadaa isiidha. Ati jecha Takkanaa sumatti tana, himee dhugaa keeti. Obboleettii teenya akkam nagaame anallee sheeka sakaalu ka sakaallii hiiku naan jedhu. Dalagaan tiyya hedduun ta itti beekamtu tana. Waa sakaaluu fi waa sakaallii hiikkaa. Si galeemi? Kanaafuu ati hanqarraa ofitti turuun keetuu hedduu balleessite. Ammaaf sirraa sakaalla. Dhageessee huccuu isaa ta jalaa ta inni kaatu ni beektaa mire. Sanii fi ta gubbaatiif ta jalaatis fuuteeti bishaan kanatti dawaa sii godhee sii kenna. Cinaa tokko huccuu isaatti naqxee waliin dhiita. Cinaa tokkos akkuma inni hin beeknetti baaldii keessa naqxaaf. Achi booda si malee yoo inni jee yoo inni jechuu baate na dhufteeti kopheedhaan achii na dhooyta la hularraa. Kanaafuu an amma dawaa siif hin godha. Ati dhaabbadhu gaa waan Libaanonni joos ni ilaalla. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Yaa Rabbi yaa Allah yaadaa muraada keenya nuu guuti yaa Rabbi nama nu bira dhufe gammachiisii galchi yaadaa muraada isaa guutif kitaaba ni ilaalla. Maqaa haadha isaa fuutee sila? Maqaan haadha isaa eenyu? Moomina jaanii. Katabneeti. Irra katabneeti si boodaan laalla irra katabuun dirqama. Akkasuma. Moomina ga'e. Maallaqa illee gaa waan naa kennitu ittiin teemire. Ittiin ashirumaa siif kenna An maallaqa gaafsoon amma waan kana hin goone maallaqa kiyya fudhachuun dirqama ni beekta. Siifin fida maallaqa Horii irraa naa fuudhi. Amma irraa naa qabda immoo qabda. Irraayin sii fuudha. Amma manaa kennaa osoo kitaaba kiyyatti hin seenne. Ujuraa jedhanii biyya teenyatti osoo ujuraan kennine waan godhani. Akkasitti. Waan amma duratti fidde fiddee miire. Amma laal amma isiin hogguun arke boodaan ida'aa jette maallaqa gayaa. Amma immoo kanumaan akka inni ta'e kaayadhummaan qasa kanaan qarooma guddifadhaadha. Booda guudiin itti dhaqqabne immoo waan taatu sii fidaana. Hayi. Akka goonu goonu bismillaahi rahmaan rahiim yaa rabbi yaa Allah yaada muraada keenya guutii rakkoo intala ta'e obboleettii teenyaa tanaas baasi jaarsallee sakaalii mana galchi. Waan inni ilaalu sanii fi ta isii isa laaltu sanillee yaa rabbi wali duydaa garaa godhi ni dandeessaa yaa Allah. Hojiin dhumee jira. Bishaan kana keessa keesseeti. Gartee miree bishaan kana keessa keesseeti. Yaan amma tolcheetiin sii kenna. Isiin galteeti iccirtee xixiqqeessitee laal. Nuti heera keenya akkana tolchinee namaa kennuuni. Sii galee miree kitaaba isheen akkana tolchee namaa kenna laal. Isiin galtee adda bantee waan kana katakka irraa lafa hin buune. Asin nayxee hogguu inni itti baqe cinaa tokko huccuu saniin dhiiti cinaa tokkos osoo inni hin beekne qaamaan dhiiti. Dhiitiin mee baaldii nayxee kan isii. Akkanaati hoodhaati deemaa galatoomaa nama fidi gaati nama fidi nama fidi ni sakaalla. Magaalaan Kan hin qabullee sodaatini fidi. Haayye. Hojii tee cimtuudhaan siin beekaa. Haaya haaya eeshee kabar ni beeka waan akkanaa kana geessa. Haayye. Boqottume kasheekummaa tiyya beekne maallaqni dhufe. Dhufuma jiraayyuu. Maallaqnis dhufee kanumaan maallaqni ati sheekummaa tiyyitti wallaalte sun. Amma sii bahe. Eh? Hoodh horii kee. Horii keetis hoodh. Ani horii hin fedhu. Akkanuma dalaydaa. Akkanumatti Wajji dalaynaa. wajjin dalaguu fedha. Akkana taanaan namni dhufaa nama jalaa banuu fi cufuu hin dadhabu. Ammatti Maallaqa waan feete na gaafadhu kiishni kiyya kiisha keetiiti. Ani ogguun gargara rafu jaakkeetta achittiin fannisee rafaa miire waan barbaadde fudhu keessa. Akkasii dalagaa teetti cimi. Deemi yalla. Deemi ulaa teetitti. Homaa. Ulaa geettee bu. Dhiifama sii godhe Achuma duraan. taa'a. Achuma taa'a ammaas. Uluma sana taa'a. Yoo namni hin jirre yoo dhufe hoo. Dhuftullee ni dandeessa. Ogguu takka takka sana ogguu jarri dhufu ni beektaa miire. Ayee. Jarri kun ogguu dhufu nama of biratti hin fedhu. Kanaafuu Biraa deemu. na biraa deemi amma jaraa dhufu jira.